jajjabduu akka sibiila jilbiiffachiiftu diina rasaasni akka bokkaa roobdi diimaa kibidda ibiddi irra qabat goonni Oromoo irra dhala sirbusa baaseenee dhiigaaf lateen kakat. Woboowwan ta'een qabatan woboon gaachanni guyyaa rakkoo daanganichisan beektootaaf murannoota markaan leenjisan hojiilee lol keessatti bara kan rakkoo jajjabduu Oromoo ilmaan sabaaf dhalchan bololtuu gufu qabsoo afaan irraan sirban wom jetti wom dhageenna wom dubbattime wal garra. Shalee baamnaa jettee guyyaa shanii qabatte maqarabbi guddaati guyyaa jallakkisi gonkumaa abdii qabnu woboon of ijaartee fagoo caaltee dabarte. Waan cufaan of dadhabdee tolol olii gadoofte lolayyuu sunum gootee miidiyaa waliin dhoofte maqaa addunyaan nuun hin beekne shalee nuun jechuudhaaf afaan sin baqatiin wobo jedhi nu yaan. Waan cufaan si qaalla dhugaa argaman yoo ati hin beeknu sitti hima wobo jechuun waraan goot ilmaan Oromoo ka Oromummaa fi akka faayaa tuffate. Yoo gootummaa isa gaafate kakaan kaan buqqifate ijoollee gaafa Afrikaa tadaangaa abbaa fi gurguruu dhoowwee tiffate dhiira Oromoof jettee takkatti jijjiirraan qabnu lubbuu ofii wareege. Tan barbaad bilisummaa waggaa duraasa ta'e tan nam qabsoof hojjetu nam wal dhabduun hin qabne tan nam kaayoo tan bu'aadhaaf abbaanu wal dhabde. Badhaatu biyya abbaa nyaap afaan luugamuuf wanni isiin dubbattu Oromummaan tiifaa jetti qarshiin qaaliin hin bittu. Dhugum baanti dhugumaan dur dhaabbatti itti cabxeetti bututtee sabikiitii dhukkubdi tiilkofteetti raffaadde jaallantii qaqaaliin Oromiyaa walaba lafeetiitiin jaarti. Woboon faayidaachanii dhugaa argirra goree sob jedheen kijjibu alaga jalcecee gororeen diddiku fedhi akkasiin qabu fedhiin isa gurguddoon hadhee mootummaa buusu cinaacha ciisee rafu. Gaafinni cinaacha rafee haa jedhee qabbanaa'u gaafsirni burkutaa'ee asirra qulqullaa'u achi as rakkoon jiru. Buuta soddomni guutuu afaan kee tokko jira hidhannoo isaa haasinaaf borsaa miyyu akka jiru waliin doorsinu lolayyuu wal gaafate dabballeef qondaalaan qindeessee mari'atee waraanii wal dhuunfate barraaf dura siqii barruun harka mul'ate qophaa'ee dura siqee waraanii dudubbate oduun qulqullitti woboo malii mul'atu waan hin beekne dubbate waan keessa hin jirreen du'a waan guyyaa hin beekne ofirratti eeguu jira dabees garaan dubbate waan dabeesaa maadee hama madarree hin qabnu waan immoo guyyaadii haafuu dhoksa hin qabne kana dheen ijoollee nu agartee kokkofal. Fakkite guyyaan seenee woboon kaan dhuunfate kan nama kee jiru beeka lolli faaya kun akkum jiru ta'e bileen akka ofii faayaman jedhan gadha'ee goonni waa xife ta'e jeesee irra hiikatee falee keessa deebi'ee injifannoo gonfate. Woboon faaya jaallanti faaya Oromoo jaalate jabeeffate qotate boolli seenu qote boolli hin kaa'u muk hin ta'u lafaatti hin jijjiiramu baqatee duran bahu yaraa waaqi taphate. Dabee sarki labbu'ee maliin ni ganamdhaati galgalee qeeran dhaqe. Gocha jatte gaabbite wanni duri jedhaniif wanni duri nyaatan cuftii namatti dhoofte akki jedhan hin jiru dhuga waa'elii waaqa fuloonni nu gulba'e waan cufaanu dabsate gootichi abba biyya gaachanni injifate. Gootichi goofare isaan qaagoot gumaan ila diimaak barbadi bidda taakkee buttaaf cibratti rifeensi luucaaf ginyaar guduruu martii leenca kum leencatti qumtii dabbasa qabdi. Affarro qoraaddisa boqoo areedi lagada gootichi rassa goofaree geerartu haambi nyaaphaa weerarti. Itti dhoositu bombii dhooftoof dura haaftu boollaf mishigii isii qottee awwaaltuu fanjii. Illeensaaf lafoo waan takkatti akkin dar jajjabeen dhiirran oboo dibbeessaan kiis marsii biddisuu asoosii waan barbaadda gagguurtu irra tan qabni shakkii qaqalloo ilmaanaayya qalla dhiigoromtichaa tan qabsoo waliin nu darti ilmaan lammii takkacha dadhabdee gadiin seettu woboo amni miilan deemtu dirqama ofii fudhattee gammoojjiif badda oliif gad baaddiyaa gaarreen Oromiyaa tulluuwwan adda adda keessa qaxxaamu. Tan da'oo waaqa dhaga boraafattee qaancaafattee raftu battallola dhuunfattee guyyaa gaaddisuu oltu xoogaardee ergattee bushaa adamsitee ijjeettee waxalatti. Dhiibba mootummaa kanaatiin rakkoo nu jidduu jirtu nu sabni warra akkanaa guwanni hullaf jirtu kan takkin garree takkin dhageenyi jedhu. Maan jennaan namuun beekaa waan takkin ta'in taane waan hin argin hin qabnu nafxanyaa badduu gumii xinna rukkiftu warri hin ceer kan fokkin hakanum duguugee kamafetti hidheeffatu kalaftan keessan qabnu kan immoo abba laftana qoccisee taa'u dha'u. Haasufee nurra quufee hiyyeessisu kaan sirbe. Kaabbaan xiqin jedhu alagaan sirbe dhiichi dhiirras neenca deemee daangaa adamsu akka saree saalaatu chii jedhanii mukaanii dabeessi warran ba'an korbaaseen warrabsu. Hin doone maan. Sanaan jiru enna dhiisa chabbonarra garbummaa ariyaan qabni jalatti Oromoon kubtu waan cufti tolchanii irraaftee dandeette qiniinnattee lammiinti Oromoon hardhas ga'e. Barbaaddu Oromiyaa walabaa tolaan sabaaf hojjetti miinda tokkollee kan fe'een irreef gaachan uummata bubuqqiftuu iddaan guurtu garbummaa afaan qawweetiin diiddu sirni impaayar tortoraa qoorqalbii jeeftu miitu sirna nafxanyaa ootitu mammadeessitu loltu abbootii garaa tuffatamtu agittimtu. Ujiidhaalleef gaafanaa humnu furgaatu garee hooma waraana mudannoof muuxannoorra miseensa madaqoo fi gootummaa wal'aalchiftu gaggameeyyuu waraana roorroo biffaniifu warraaqan jilbiifan geggeessitu qabsoo didda garbummaa falmii walirra hin cinne haalii fedhu ulfaatus uummatii isa nyaapus wanni feetu waan feetu yoo taate hiliftee tarrifan adamsitu nafxanyaa tarasaa sintiqan ololtuuf galchuu gurroo fi tan ergin beeltan jedhu dheebutan jedhu injiraa injijjaa jedhanii qabsaa'ootiin sabnin ijoollee rabbi tokkochi malee eenyullee gadi hin jedhu. Akka nu qabdu Oromoon gootichi abbaa lafa qabsaa'onni ilmaan sabaa nu dhibbo ijoolleen woboo. Itti beekna woboo lolaariin asee wal'aansoo dantaa dhuunfaa miti sabaaf jirra dirree qabsoo nu waboodha.
nuwa booda humna jajjabee olola miti kawee nuunu dadhabee nuwa booda humna furguggaatu saba kiyyaaf lammii kiyyaaf lubbuu kiyya habaatu nu gaafadhu tooftaa lola rifuus ta'e shorroquu nafteenyaa saleelee gadi qabachiisna bokkuu